Aboo adda ganama subiin darsa oli guuratte kaa muuda deemu edda moo akkami? Laa aboo waa qaalluu ta'ee muuda deemaa miti. Istiidiyoo deemaara. OBN tu interview si yaame. OBN maaltu naaf ta'eera istiidiyoon ka sirbaati aboo sirba baasu deemaara. Tana qawween! Sagaluma kee kanaan sirbuu edda moo namarraan ispoonsara ta'u edda? Maa na tuffatte? Obboleessa kiyya na dhageettaa? Namni aartistii ta'uudhaaf jalqaba irratti sagaleen isaa uumamaan nama badhaafame ta'uu qaba. Ammas nama bareedu ta'uu qaba. Akkanumatti isin jettee ebalu sirbee viyuu miidiyaa tokko argata jettee manaa gabbaateeti yoo istiidiyoo deematte xiqqishuma hin qaanfattu obboleessa kiyya. Obboleessoo aartii Oromoo kana bar guyyarraa na balbala na dhodhooytee gabbayii naan jetti anatu didee mana taa'utti jira Amma malee. akka natti fakkaatutti aartiin Oromoo bara kana isteeppi 5 dura utaaltee jirti. Ati ammootu hanga kana duubatti deebisuuf deemaa jirta natti fakkaata. Osoo deemee itti dabalamee aartii Oromoo kana isteeppii 6 fuuldura oofuu danda'a. Afaan 6 danda'a, afaan 6 yoo sirbe aartii Oromoo kana isteeppii meeqa dura oofuu danda'a? Doon duraanuu akkanuma nama tuffatti. Mee hayyee sirba amma sirbuuf deemaa jirtu kana diqqishoo irraa nu sirbi. Yoo sagaleen kee kun ka sirbaafatu taate hin deemta yookiin ammoo nama aartii Oromoo kuffisee miilaa irra deemuuf deemu hanga dindiisu asumatti sirraa darba. Ohoo ehee ohoo ehee ohoo ehee ehee Sagaleen adii homaafuu hin tahu iyyaa ooltullee namni hin dhagahu saniif murteesse aarti gabbahu. Hadha nyaata nu barbaachisu qaba tarri keenya kanuma yaa nyaata nu dhoggite sagaleen kee maa maa. Doon duraanuu akkanuma habiibi amma bakka jechi namaa duuba nu deemsu bira kunnee jirra yeroo viidiyoon kiyya si bira gahe laayikii tuqi ishii an deemee jira. Kotu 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 takkattii qofa afaan hin diidin nuu sirbi. Ohoo waa shakke malee silaan dubbadha. Maaltu jira maa? Rakkotu jira tumaaf gidira galaana taru afaan hin bu'in lola sin geenne deemtee hin du'in an sitti hime maaf uf hin bartu 50 duutus galata hin qabdu waan maaliif tasatti awwaalcha dhabdu 50 duutus galata hin qabdu. Sagaleen kee garuu xiqqishoo akka sagalee dubartii qililililil jetti malee gara fuulduraatti homaan jan deemee jira. Kotu takkattii qofa afaan hindiitiin nuu sirbi. Sirba hindii. Tiri miri miri tiri rin kahani hai mushkil dula bazumi bayana ho pae ke kilar kahan ke kilar kini hin kahani hai nahi dula bazumi bayana ho pae. Amma yeroon qabuuf malee silaa afaan beeku hundaa sii sirba. Amma kanuma liqimsii na bari ishii do'oon namaa kun hin beektu. Deema amma namni namaan kun hin hinaaftuudha jedhan karaan duyda lukkuu si haa ta'u. Garuu yeroo achi dhaqxe mucaan tokkollee manatti hafee hin dhufaa jedhanii itti naa himi nagaatti.